Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya Abu Sabraddiin Family deebinee dhufnee jira. Akkam jirtu, nagaa qabdanii, fayyaadha? Addaan bannee jirra gaa. Inshaallah dhiheenya viidiyoo waraabutti hin jirru. Viidiyoo tanaan subscribe 10,000 galchuu qabna. Akkam jettu? Galchuu qaba. Inshaallah abdii qabna. Subscribe 10,000 galchuu qabna. 7,000 seenee jira, galatooma. Maasha Allah, hedduu takka isin jaalanna. Garuu ammoo 70% nama subscribe hin godhin inni tulaalaa jira. Akkas jee Facebookni, YouTubeni ni garsiisa. 70% osoo subscribe hin goone ilaalu jechuun ni ulfaata. Subscribe godhuu hin dagatina. Like, comment illee hedduu irra deebiin nu barreessaa, yaada keessan takka takkaan dubbifna jechuudha. Akkasuma gaafilee garaagaraa insha Allah yaada isin nu kana ta'inillee fudhannee irratti ni hojjannaa. Contentii yoo ta'es nu barreessitanis insha Allah isin garsiisuuf qophiidha. Gaafii feetanillee gaafachuu ni dandeessanii. Commentiin banaadha. Kanaafuu insha Allah like, subscribe, share godhuu hin dagatina isin jechaa. Maaltu isin bachiise warri nu gaafachaa turtaniis, warri maal taatee, maal taatanii, eessa badda Nabsooraddiin Familyn jettanii nu gaafatan hedduu nu galatoomaa, jazakallahu khayran. Xiqqoo gaa insha Allah ilma namaa keessatti gaa jireenyi fayyaa dhibdee gammachuu gaddi wanni hundi ooma jiru. Xiqqoo ijoollee nu jalaa dhukkube insha Allah. Sumeeraa akka waan ija namaatti na fakkaate insha Allah haala hedduu fokkotaa keessa turre. Raftee faa hirriba keessaa kaatee hafuurri kun qad itti jee gadi hin bahu, ol hin deebi'u. Wallaahi hedduu nama rifachiisa haala jechuun. Hanga yaa rabbii keenya kam taana jennu takkatti qur'aanatti qara'anii alhamdulillahi rabbiin irraa kaase. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maasha Allah, guddadhaa, bakka gahaa fayyaa jaati du'aa nu godhaa. Ilmaan keenya, ilmaan keessanii, isin jaalannaa, isin kabajnaa jechaadha. Hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa nu taha. Haadha Sabratti, maal jetta? Kan ijoo duraan dursee hunda keessanuu assalaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakaatuhu. Itti aansee yaada keessaniif, waan hunda keessaniif, hirmaannaa keessan hundaafuuf jazaakillah, galatoomaa jechuun fedha. Itti aansee inshaallah Abu Sabraddiin waan jee irratti Sumeeraa xiqqoo dhukkubee ture. Humaa miti, khayrumaa fi wanni hundinuu alhamdulillah. Fayyitee jirti, ammaan tanaanis deebinee dhufnee jirra. Isinis yaada keessan comment irratti barreessaa, subscribe fi like godhaa. Godhaa. Jazakallahu khairan. Hordofaan jaa. Barakallah. Hayyee, galatoom. Mee har'a Sooraddiin inshallah sagantaa maalii qabattee dhufte? Har'a sagantaan gatan isaan lameeniiti. Nuti keessummoota taanee affeeramnee dhufnee inshallah akka asumaanuu gartee jabaannee waan babbareedaa qabannee isinii dhufnu itti fufnuuf inshallah hin jajjabeessuu hin dagatina. Hayyee sababa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أنكم توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه إمام أحمد. آه، هيك. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب النبي صلى الله عليه وسلم جاء قال: لو أنكم إسن حق توكلتم sila رب تعالى الله sila ربي تركتن حق توكله توكل حق لا تركتن. Rabbitti hirkattan, hirkannoo haqaadhaa jechuudha. لرزقكم ربي إسني رزقا كما يرزق الطير تغدو خماصا شمبرون. Akka shimbirroon. Shimbirroon ganama subii garaa qullaa baatee halkan immoo garaasii guddattee deemti. Maasha Allah. Jazakallahu khairan. Hayyee. Hayyee. Kabira Sabraddiin. attaa. Shukran. Hadiisa Sabraddiin jechuun wanni godhu. Hadiisa Sabraddiin akka wanni itti generally ጊዜ laallu tawakkula laallata. Immoo tawakkulli keenya rabbi biratti qabnu ka haqaa tawakkula dhugaa yoo ta'e rabbi riski keenya akka nuuf bal'isu nu hime. Innaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. Umar odeessee hadisa kana isin silaa rabbii keessan irratti tawakkula dhugaa. Hirkannoo dhugaa yoo hirkattan Rabbiin akka shimbirroo razzaquti isin razzaqaa jaan. Shimbirroon ganama garaa qullaadhaan baateetiti galgala garaa isii guuttattee galti. Garuu ganama gizee isin baatu garaan isii qullaadha. Waan isin qabdus takka illee hin jiru. Abaluu bira dhaqeetiin harkadhaa yookiin waajjira akkanaa dhaqeetiin dalagadhee waan akkasiin fudhadhan jettu akkuma Rabbii isii irratti hirkatteetuma garaa qullaadhaan baate galgala garaa isii guuttattee galti. Nutis yoo Rabbi irratti tawakkula dhugaa qabaanne sababa geessuudhaan Rabbiin riskii keenya nuuf bal'isaa jechuudha. Hadiisa kanaan nu dabarsee Sabraddiin akkasimi. Biraa qabda. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رده. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها هاتي مؤمنوتا عائشة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم جاني من أحدث في أمرنا لتن نمني دلي وأنت كفي ديوان جر هذا ما ليس نمني وأنت كأوديس وأن جر والنبي صلى الله عليه وسلم وأن نهجن وأن هجدان جنة نمني في دي منه فهو رده رب اسم الرد إساء. جزاك الله خيرا. هاي نمني وأن إرجما ربي صلوات ربي وسلام عليه حديثة يوقعاته وأنت إسان دبرسين نمني hojii haaraa tokko uumee fide Rabbiin isa marra deebisaa irraan qeebaluu jechuudha. Haya qabira خلاص. هيا سميرة. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسنة. سميرة حديث سميرة درستي إرجع صديقة. اتق الله كدورة اتق الله حيثما كنتم نو بحالما هند كيستي ربي كيسن صدار دادا جتدا ربي كيسن حالما هند كيستي ربي كينيا كم صدارنا يو جنة وار ربي نواجه أجج مودان وار ربي نورك نورك مودان حالا هند كيستي ربي صدار كدا. اتق الله حيثما كنت جنة إيسا هو جرادو حالا خم كيسن لي جرادو ربي خم كيمو صدادو وحال مجرتو كيستو بكم مجرتو هندتو ربي غير صدادو جودا هاي ختا. Kattiyaanu ergaan tiyaanu kan dabarsite ilmi namaa ni dogongora akka dogongora hin qabne hin jiru dogongora wayii yookiin badii wayii gisee direedan khayritti aansi khayriin san dirii san akka isin irra haqu. Maayee kattiyaanu. Kattiyaanu immoo ilma namaa wajjin gisee jiraatan haala bareedaan haala gaarii jiraata waliin jiraadhaadha haala gaariidhaan waliin jiraadhaadha. Akkana jazakallahu khairan. Bira. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من أرى منكم منكرا فليغير بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان. لما بديو بلسو أحكتن هركان ويم جلا بلسادة يوركان دنتيني أفهانين بلسادة يوفان دنتيني قلبي دان جبادة وذلك أضعف الإيمان. قلبي دان إفكستي جبتن سن إيمان إسا إشارة إشارة نقرسي. ما شاء الله. هاي خبرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردي بنجا ما شاء الله ربي سننا ربي سننا زالته ما شاء الله قد بقاها ربي جحنته سن راح أبو أما درا لفظي أفسيسات الرئة أما مو هي ساتي وجين إن شاء الله حديثة gaggabaabaa dura lafzii qofa amma immoo hiika wajjin insha Allah eegallee rabbiin rabbi haa laaffisuu fi amma quraanallee hifzii eegalanii maasha Allah rabbi je'ee rabbiin warra qomatti hafatu isaan haa godhu isin hundinuu ilmoon teenya gaa ilmoon teessanii maasha Allah jajjabeessa laayik godha koomentii illee nuu barreessa irra deebi'ee namni warroottiin akkaan galateeffachuu barbaadu warra. Eessa baddan, maal taatan jettanii nu gaafachaa turtan. Jazaakallahu khayran, galatoomaa, ulfaadhaa. Bagaa obboleeyyan akka keessanii kana qabaanne. Inshallah viidiyoo tanaan 10,000 galchuu godhan. Subscribe 70% osoo subscribe hin goone ilaalaa jiran. Eega yoo sitti tolee jiraate subscribe godhi, maal rakkoo qabu? Inshallah, jazaakallahu khayran. Haadha sabratti waan dabarfattu ni qabda. An kan hin jiru nama takka takka Amaariffaanis hojjedhaadha. Hin jaanii turanii. Viidiyoo takka Amaariffaan gaddisnee turre, garuu namni hedduun laalle. Laalle. Warra Amaariffaa haasoftan dhageessan eessa baddanii jechuun fedhan. Allahu akbar. ቋንቋዬ አዳማጭ እና ሰሚ የለም ወይ የጠፋችሁ ብዙም አልታየም ያ ቪዲዮ። ስለዚህ ለምንድን ነው በአማርኛ እስኪ ይህን መልእክት በአማርኛ አስተላልፍ። በአማርኛ ማስተላለፍ የምፈልገው በአማርኛ ብትሰሩ፣ ቪዲዮውን በአማርኛ ብትሰሩ ብለው አስተያየት ሰጡ ልጆች ነበሩ። ከዛ ተነስተን ማለት ነው በአማርኛ አንድ ቪዲዮ ሰርተን ለቀን ነበረ። ያ ቪዲዮ ብዙም አልታየም። እንዴት ነው፣ አማርኛ አዳማጭና ተናጋሪ የለም ወይ፣ ተመልካች የለም ወይ ማለት ፈልጋለሁ። Okay። ካላችሁ አለን በሉ። በአማርኛ ያው እሷ more አማርኛ ቋንቋ ስለምትችል አፏን በዛ ስለፈታችው ኢንሻአላህ ኦሮሞኛም ትችላለች፣ ግን አማርኛዋ ኢንሻአላህ አፏን የፈታችበት ስለሆነ ኢንሻአላህ በአማርኛ ፕሮግራም እንድትሰራ ተጠይቀን ነበር። ሲሰሩ ግን ብዙም አልታየም። ለዛ ነው። Afaan Oromootiin yeroo isin ibsu, viidiyoon afaan Amaariffaa illee haala hojjetamu jettanii gaafii dhiyeeffatanii turtanii, inni sun ammoo inshaallah hedduu hin laalamne. Warri afaan Amaariffaadhaa haasofitanii inshaallah kitaaba waa hedduu irraa barachuu dandeessan isirraahi hordofaa isinii jechuun barbaada. Akka isin deebinee dalagnuu barbaaddan inshaallah yaada keessan nu qooda. Inni biraa mee nasihaa yoo maal nu dhaamtan? Nasihaa akka Abu Sabrattiin familytti osoo akkanatti amma nasihaa takka takka harkaatiin ture, maashaallah namatti tola. Keessaafuu haadha Sabrattiin wajjin wal qabata. Mee irra deebi'aadha, ammallee maashaallah nasihaa nuuf yoo dhaamtan hedduu nutti tola. Isin daawwatii keenya inshaallah nuti innamal mu'minuuna ikhwa, nuti gartee obboleeyyanii, akkasuma namoonni biraatilleen akka keenya kanatti mana keessatti shaakallii garaagaraa akka godhan, miidiyaa qofarratti osoo hin taane ammoo really mana keessatti illee akkuma miidiyaa gizee viidiyoo waraabdan taanu kana mana keessatti illee ta'uu qaba. Isinillee gizee mokortan viidiyoo qofa waraabuuf osoo hin taane mana keessatti practically waan kana hojiitti irratti socho'uu, irratti hiikuu irratti inshaallah nuu fi isiniifis rabbi haalaaf jechuu barbaanna. Galatooma, barakallahu fiikum, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Viidiyoo tanaan 10,000 galchuu qabdan inshaallah. Subscribe.